Balatravkan, Lubunder Bufik Aveni Barbadao, Akana Normiatista, Akaviati, Imichi Yadisadam, Kesumatu, Lubuder Befik Aveni Barbadafiamo, Benya Kanfaluratsim, Arkfananjuru Olana Kateda, Kanem, Mitten Rage, Kansand, Batanim, Weta Balantasa, Konkolata Gau, Benya Kafalamufi, Abotink Avenya, Abilita Jadila Insurance, Kavan, Webiotas Fatanim, Namunia Katasa, Balachaf Satelamanemo, Benya Osoinergane, Rakwa Sumatif Satelamum, Kanafurudafi, Lapsila Kofse Basadi, Barakumala Mafshanim, Agency Bulchinsa Fundi Insurance Federala Bay Akabiyato Jiraula Jaram. Konkolatoni Insurance Kama Sada Fahin Kamnesim Dan Retibau Akain Kamneda Lapsi Chaka Dorkudam Director Yolano Agency Chaka Nipsanim. Hoji wan rogaragara hoje chatu rekisat, hawas ni Kenya, balan konkolata kun ero isan rakabu, bifa garagaratin, rakosan kabasana furudaf, ojin ojetamati turejra. Manni hoji Kenya kun ballinan sirritti ifata'e hawaasni Kenya sirritti beeke kanatti fayyadamu irratti rakkoo ballaa fi guddaatu ture. Yeroo tokko tokko balaan tasaa namoota irra yeroo ga'u konkolaataan balaa geesse yeroo itti miliqutu mul'ata. Namoonni rakkinichaaf saaxilaman immoo rakkoo hawaasummaa fi fayyaaf kan saaxilamanidha. Kanneenifis beenyaa kafaluudhaa fi ejensiin bulchiinsa fandii inshuraansii federaalaa hundaa'e hojiirra jira. Sadarkaa ministeer deetatti daayirektarri olaanoo ejensichaa addee Warqinash Birruun FBC'tti akka himanitti qindoominni kana dura ture walxaxaa fi harkifataa ta'uu isaatiin inshuraansii qaama sadaffaa akka labsichaatti hojiirra oolchuu irratti hanqinaaleen akka jiranidha kan kaasaniin. Inshuraansii qaama sadaffaa kan kan hin qabne daandiirra deemuu hin qabu jedha labsiin keenya. Akkaataa labsii keenya sanaan konkolaattonni biyya keenya jiran kan motoraan socho'an kamiyyuu isa qaama sadaffaa kana qabaachuun akka isaan irra jiraatu. Akkasumas hawaasni keenya yeroo balaan konkolaataa irra gahu yeroo yaadee fi yeroo beekutti waan hin taaneef uummanni kun rakkoo isaanii sana yookaan balaa isaan irra geessan dafanii yaala hatattamaa argachuu akka isaan danda'aniif amma qarshii 2000 tolaan yookaan bilisaan akka isaan yaalaman mana yaalaa kan mootummaatii fi kan dhuunfaa hundatti bilisaan yaalamuu akka danda'an seeraan ifa ta'ee kan jirudha. Balaawwan konkolaataan akka biyyaatti ga'u keessaa naannoo Oromiyaa immoo isa guddaa qooddatti. Lubbuun hedduunis darbee qabeenyas barbadaa'e miidhaan qaamaa fi qabeenya irrattis gahaa ture jira. Komaandar Tashoomaa Tarrafaa itti gaafatamaa ejensii bulchiinsa fandii inshuraansii damee Oromiyaati. Konkolaataan kamiyyuu akka seera labsii sanarra taa'ee inshuraansii qaama sadaffaatoon qabaatiin daandiitti ba'uus hin danda'u, deemuus hin danda'u. Daandiitti ba'ee deemuudhaaf inshuraansii qaama sadaffaa qabaachuu qaba. To'annaan adda addaa gaggeeffamaa tureera. To'annaa gaggeeffamaa ture sana keessatti konkolaataan inshuraansii qaama sadaffaa hin qabne baay'een isaanii akka seeratti dhiyaatanii akka adabaman ta'aniiru. Isaanis amma miliyoona tokkotti kan adabaman ta'uu isaati. Innaan kana jedhu konkolaataan tokko tokko adabbiinsaa adda adda soo ta'e kanaafuu waan jedhame achirraa isa akka baratan taasifame konkolaataan baay'een isaanii takka galan ta'ee jira. Yeroo ammaa kana konkolaataan gara parsantii 86 ta'u naannaa keenya keessatti galmaa'ee jiru akka kan qaban ta'uu isaaniiti. Inshuraansii qaama sadaffaa kan qaban ta'uu isaati. Rakkinicha furuu fi hojumaata kabachiisuu irratti harkifannaawwan jiraniin keessumaa gama beenyaa walii wal qabatee jiru irratti hojjetamaa jira jedhu. Akka labsiin ejensii bulchiinsa fandii inshuraansii federaalaa baye kun jedhutti nama balaan tasaa irra ga'e hanga qarshii 2000 bilisaan dhaabbilee fayyaa kamittuu yaalamuudhaaf mirga kan qabudha. Dhaabbileen fayyaa tajaajilicha kennan immoo mootummaarraa kafaltii kan argatanidha. Gahaa ta'uu baatus akka Oromiyaatti bara baajataa xumurame keessaa jalqabbiin akka turedha komaandar Tashooman kan ibsan. Balaan konkolaataa namni irra ga'e kamiyyuu waajjira fayyaa kamitti deemee hanga qarshii 2000 yaalamuudhaaf mirga qaba. Waajjirri fayyaa kamiyyuu naannaa biyya kana keessatti argaman haa ta'u akka naannoo keenya keessattis kan argaman hundumti isaanillee kana beekanii yaaluudhaaf dirqama qabu jechaadha. Seera teeyyamaa fi sana kan immoo yaalan sanaaf mootummaa gaafatanii qarshii sana fudhachuudhaafis mirga qabu. Keessumaa keessaa bara baranaa nu biratti gara qarshii yaala waa'ee balaa konkolaataatiin kan isaan baasii godhani miliyoona 4 kan ta'u kan waan ta'eedhaaf kan bakka bu'eedhaaf ta'uu isaati. Kanaallee yeroo yeroodhaan amma yeroo ammaa kana daddabalaa kan dhufe ta'uu isaati.
ojmaata kafalti beenya wajini wal qabate harkifan najru furud afi kara technology ammayateen kanojeta makkata edam sadarkaati antu minister data ti director olantu agency bulchin safandi insurance federalam adde warqinash birru kanisanu timan ero amma kan akkatanittin beenya kanake najru baye rakisal kara lamam beenya kun kankennamu kara tokkone insurance ta kubbaniya madine nu qabnu kankennu warra insurance kana bitatefi nu yamma konkolata insurance qama sadaffa kana warran bitannefi warrammo nama kan nama dae dokate dem isaniti kan bakkabune kaffallo chu dawas nge nya dabuwan kamne.